addaster lamma ana gubba qoricha radda odadi matto getti misoma qonnatim qonna multo taf hubanno kenun buna dullome gamashun omisha ga karar gatan gocha jiraacho intim bunni yero dullome omisha inke nuantef gafo gemeshamemmo akuma duran amma dabametti omisha ken yedumate ba yero yedumatu san latin sai rahabisneti firi lama yookaan sadii qofa irraadis yoo gurmate akkuma midhaan cinqinitti baay'ate qilleensi hin seenu oomisha gaallee nuu kennu. Qonnaan bultoonnis bunni dulloome oomisha hin kennu waan ta'eef buna dulloome gamashaa jirra jiran. Amma ogaa akkatti taa'u baata kallee laa'uun qabu ogaa geemashame bakka bu'aan fidaa jeete yaadaa jiru. Ogeessa qonnaatiin innis ilaalame wanti kun akka ogummaatti fi akka yeroo kun barbaachiftutti waan ta'eef geemashatu jirra jechuudha. Obbo Musa Mahammad bulchaa aanaa gubbaa qorichaatiin. Waggaa dulloomu san ogaa murame. Oomisha baay'ee oomishaa fi oomishtummaan isaanii dabalama. Akka Oromiyaa qofa sottoo osoo hin ta'in akka biyyaatti faayidaa guddaa qaba. Buna lafa xiqqaarraa oomishnu kana doolaara baay'ee argan. Bakka takkatti gaafa gurgurannu gabaadhaaf dhiyeessin wanni kamma jimaadhaa yeroo yeroodhaan haandi tumaawuzidha. Harkaa fi afaan wanni isaati. Kan bunaa kun immoo maallaqa wayyaas ni argamsiisa. Maallaqa inni abbaa kanaaf argamsiisu caalaa immoo biyya kanaas guddisuu keessatti jijjiirama maatiisis jijjiirama abbaa warraatis kan fiduu dandeenyuun buna kana sirriitti yoo kunuunsineef geemashii isaatiis seera qabeessan akkuma ogummaadhaan ajajamne isa yoo hojjanne jijjiirama guddaa fiduu ni dandeenya. Akka naannoo Oromiyaatti alargii dabaluuf hojiiwwan oomishoota qonnaa xiyyeeffannoon addaa itti kennamee hojjetamaa jiru keessaa bunni isa tokko ta'u hooggantuu itti aantuun biiroo qonna Oromiyaa Dr. Amiin Abdurahmaan himanii buna qulqullinnaa fi akkaataa gabaa irratti dorgomaa ta'uu danda'utti oomishuu qabnas jedhan. Haaraadhaa buna akkuma jirutti ta'ee buna dulloome gamashuudhaa wajjin wal qabatee waggaa waggaatti lafti bunaan uwwifamee turee fi kan dulloome oomishaaf oomishtummaan isaa gadi bu'aa ta'e bara baraan gamashaa haaraa bakka buusaa inni gamashame immoo firii kennuu akka danda'utti saayinsiidhaa fi ogummaadhaan qonnaan bulaan keenya deeggaramee bu'aa qabeessa akka ta'u hojii bal'aadha kan inni hojjetamaa jiru. Oomishaaf oomishtummaa isaa dabaluudhaa wajjiniin kunuunsa barbaachisu sadarkaa hundatti deeggarsa ogummaatii fi hooggansaatiis godhamaati kan inni jiru. Kanarraa bunni qulqullinaa fi sadarkaa isaa eeggatee gabaa addunyaa keessa galee qonnaan bulaa keenyas biyya keenyas fayyadamaa taasisuu keessatti hojiin hojjetamaa jiru jajjabeessaadha. Isa kana cimsinee akka biirottis kan itti fufnu ta'a jechuudha. Guddinaalee Oromiyaa keessatti qorannoon deeggaruun fayyadamummaa bunarraa argamu dabaluuf hojjetamaa jiras jedhan Dr. Aminaan. Maasaa isaarraa alatti gabaa biyya alaa keessa galchee irraa fayyadamaa ta'aati jira qonnaan bulaan keenya kanaan dura fayyadamaan turre qonnaan bulaan keenyas bu'aa qabeessa akka inni ta'u hojiitti dadhabee fide kanarraa fayyadamaa akka ta'uuf akka biirootti ogummaadhaan deeggaruudhaan qindoomina qorannoo qonnaatii wajjiniinis ta'amee hojiin bal'aan hojjetamaati kan inni jiru.